Welcome to ONN, the Oromia News Network. The ONN mission is to create the best news experience and to present Oromo and Oromia-related news as it unfolds. We deliver unparalleled perspectives across a multitude of topics, all anchored on the freedom of the Oromo people. We present all subjects with respect and dignity, without discrimination against any perspectives or ideas. We deliver accurate information because we're devoted to gaining the trust of our audience. Thank you for listening to Oromia News Network. Make sure to tune in again next time. Dr. Kadida Show. Hayye, Dr. Kadida Show. Like, subscribe gochuu hin dagatinaa. Daawwattoota keenya kun Dr. Kadida Showdha. Dr. Kadida Show torbanii guyyaa lama Oromiyaa News Network irratti sagantaa adda addaa qabatee isinii dhiyaata ture. Gidduu kana rakkoo adda addaatiin isinii dhiyaachuu hin dandeenye dhiifatama gaafachaarra keessummaa irras qabadhee dhiyaadheera. Keessummaan koo har'aas Dr. Hundaasaa Sheetee fi Obbo Odaa Xacheeti. Isin lamaanuu affeerraa Dr. Kadida Show fudhattanii baga nagaan dhuftani. Galatoomi, baga nagaan nu eegatis. Tole egaa sagantaa keenyatti seenuudhaaf sagantaa nama bilbiltuun ho'aan jiru waa'ee Koloneel Gammachuu mana hidhaatii hiikamuudha. Koloneel Gammachuu kanaan duras yeroo baay'ee waa'ee hidhamuusaa irratti isin lamaanuu asirratti dhiyaattanii dubbattaniitu karaa seeraa ala hidhamuusaa Oromummaa ta'uusaa miseensa adda bilisummaa ta'uurraa kanaaf rakkoonni fide hin jiru jettanii kanaan dura ibsitaniitu. Innis immoo amma eega mana hidhaatii ba'e kanuma mirkaneesse isa caala immoo rakkoon hammam mana hidhaa keessa uummata Oromoo irratti gahaa akka jiru dararamaan kanaan dura yeroo TPLF caala rakkoon akka jiru ibseera. Mee waa'ee Koloneel Gammachuun amma gidduu kana ONN's ta'ee OMN irras VOA irratti bahee dubbate sun akkamitti ilaalta Dr. Hundaasaa? Ayyee galatoomi. Tokkoffaa egaa waan haaraan hin jiru. Inni immoo ibseera ragaa gaarii kan inni nu dhiyeesse tokkoffaa durayyuu otoo hin hidhamin ani beekeen ture akka na hidhanii ilma isuma koo immoo ilma daadaa koo tokko fidee kun boru na hidhu jedheen itti himee inni immoo amma siidhanitti si wajjinan deema jedhee na wajjinuu qabanee hidhanii torban lama immoo ji'a lama booda gadhiisanii iyyuma na wajjin deemeef jedhee himee ture. Egaa sagantaa ennuma aba'oo galchuudha wanni karoora baasan sana achi keessaa eenyu yoo hiine wayyaa eenyu yoo dhiifne wayyaa waan jedhu wayi sagantaa lafa kaawwataniiru wanni Koloneel Gammachuun kana himeera. Garuu kan namatti meddee bitaa ta'ee namni yeroo baay'ee kakaasaa ture dasii kan hin dhaga'e attamitti Koloneel Abiyyini waamee Koloneel Gammachuu waamee biiroo isaatti dubbisee attamitti kana goota jedhee naan jedhee jedhannu. Achirratti egaa namni kan meddee dogoggoru namni keenya baay'ee dogoggora waan Dr. yookiin immoo Koloneel Abiyyi godhu irratti. Namni sun diraama taphachuudhaan baay'ee cimaadha. Amma Afrikaa keessatti nama mana gamnummaadhaan waan hunda shooru yookiin naannessu ani dhaga'een beeku. Even Gadaafiin faa horiidhaan maal jedhee waan gaarii gaarii hojjetee jiraatu malee akkasa kanaa nama naannessu irratti baay'ee wanni miti. Kan ammoo hin argitaa nama barbaade hunda waamee waan hin beekne fakkeessee ani hin beeknee ture maaf akkana goote jedhee situ na hidhe si mootummaa kenna hidhe jedhee akka namni sun isa komande godhee maagaa balleessaanii dogoggora malee balleessaan hin jiru akka jedhee sammuu sanatti yaada sana qabatee bahee ofiisaatis jiruu isaatti fufu kana gochuudhaaf wanni ofitti waame malee wallaalee miti jechuun barbaada. Abiyyi wallaalee miti akka hidhamu akka Gammachuun hidhamu ammas immoo guyyaa guyyaan namooti hidhaman kan akka Profeesar Bayyanaa Ruudaafaa kun namatti qabaleetti nama walitti qabeetu haasa'ee innumtamma waan jallaa ta'ee nama hiisisu turre ijoollee ciccimoo kan akka kun Yaasofaa namoota adda addaa hidhuun sun hundumtu just nama cimaan naannoo sana jiraatee nama walitti gurmeessuu danda'u jiraatu tokko dafnee hiineetu
biltsiginnaa keenya immoo dhaadheessina jidduu sanaa waan jedhudha. Booda immoo si gadhiisu kun akkuma gochaa jiran kana. Tole, isuma waliin qabsiiftanii boodatti deebitatis Dr. Hundaasaa. Amma akka Dr. Hundaasaa jedhetti Dr. Abiyyi waan akka Dr. Kolonel Gammachuun hidhame waan wallaalu natti hin fakkaatu anas. Garuu waan ittiin hidhame suni ani isatti hidhame ittiin hidhan sunii fi ani inni immoo mana murtiitti ittiin himame suni baay'ee addaanidha. Kun immoo kanaan duras yoo yaaddattu ta'e isinumti Dr. Hundaasaatiillee waan kanarratti dubbattee ture. Warri security keessa jiranii, military keessa jiranii, misinformii gochaa jiru Dr. Abiyyi jenneetiin almost 8-9 dura dubbannee ture kanaan kana. Kun amma mirkaneeffachaa jirraa jechaadha. Ammas amma yoo gara fuuldura oda mootummaan kun security'n akkanatti wrong information chaining dhugaarratti hundoofne dhaqanii prime ministeriidhaaf kennan keessattuu uummata Oromoo maaltu eeggataa jira? Isarratti dabalteetuma waa'ee Kolonel Gammachuu hiikamuu hojii. Kolonel Gammachuu beektaanii namootaan an beeku keessaa namoota murannoo fi obsaaf murannoo qabu dabrees immoo intelligent ta'e tokko keessa isa. Nama gartee qabsoo bilisummaa Oromoof dhugumatti hadoodee fi niin qabsaawaaf hamma du'attillee lubbuu hiyyaniin kan najee nama qabsaa'e keessaa tokko. Akkaan beekutti jechuudha. So amma wanni jira maali dhugaa dubbachuudhaaf ana dhugaan suuraa isaa kan an duraan isa beekuu fi ka ammaa kana arku hedduu rifadhe. Kun maal nama agarsiisaa jarri kuni sadarkaa ajjeechaadhaa akka tilmaamaa turan faa nama agarsiisa jechuudha. Nama milkoofneef malee. Kara kaaniin gaafiin ati gaafatte laal tanaan duraas jennee jira wooma kanarratti haasofnee turre. Beektaa namoota qabanii mana poolisiidhaa geessanii mana poolisiidhaa tasumatti nu jabeessaa jedhanii fa'aa akka deemanii fi yeroo gaafatamu eenyu akka hiisisu eenyu maal ragaan maal akka ta'e maal akka jiru akkan beekamne hin dubbachaa turre. Kana jechuun maal akkuma inni nu jeessanitti namoota gartee if gurmeessanii waan akkanaa kana hojjetantu jira jechuudha. Kanuma keessatti gartee tarii Abiyyiidhaafis gartee we don't know dhugaa dubbachuudhaaf garuu wanni isaa himanii fi wanni immoo namoota qabaniitti hiraarsan kun garaagara ta'uu ni danda'a. Garaagara ta'uu dhabuus ni danda'a. Garuu garaagara yoo ta'e namni kun hidhamuu isaa eega dhagee ifumaa gartee ganna tokko guutuu eegee gaafachuu osoo hin ta'in yeruma sanuu gaafachuu nama danda'a ture. Hangama kiyyaan gartee akkasni godha jeettiin amannee kan jiru kana deebisaa akka deebiseef himaa jira. Garuu maaliif waan san ati jettee moo hin jenne waan akkanaatiin nagee jee duraanuu isan gaafatiin kan jiru waan mataa kiyya keessa waan jiraa keessaa tokko. Garuu jarri waan akkasiisan godhuun isaanii beekamaadha kun gartee. Ammaahuu jaaliyaasoo faa jaalseenaa faa kanneen adda addaa namoota 900 ol kan inni 9,000 ol kan himamu kun namoota gartee maqaa Oromummaatiin hidhamanii jechuudha. Ammaas itti fufuu danda'a wanni kun. Waan dhaabbatu miti jeetiin yaada keessaafu amma yeroo filmaataa kanatti akkuma isaan dhaadatanitti namni hiinaa namni akkas gooneeti hiraarsinaa kan jiru kana gartee ifaan ifatti himamaa jira. Kana bira dabree immoo namoota hogganoota illee hidhuudhaaf tarkaanfii irra fudhachuudhaaf akka sagantaa qabanillee ifaan ifatti himamaa jira jechuudha. Kun immoo dhugaa dubbachuudhaaf biyyattii san gartee waan danqaa guddaa keessa kan naqu qofa osoo hin ta'in booda waan fannisan gabbuusuu akka dadhabanitti natti mul'achaa jira. Kun immoo biyyattii san keessatti warra dimokiraasii fi maarree jaanii isaan haasawan kana hundaa'u kan mataan deemsisu ta'uu isaa beekuu qaba Abiyyi ammaan tan. Kana malees gartee namoota inni if marsee taa'uun kunis gartee rakkoo akka fidaa jiru biyyattii san keessatti sadarkaadhuma gartee amma Itoophiyaa isaan leellisan kanaawu sadarkaa diiguudhaatti akka gahuutti ilaalaa jiran. Fakkeenyaaf amma daaqoon Daani'el Kibratsan fa'aa achi keessa kaa'anii waan inni haasa'u waggaa dhageessuu fi waan gartee Gondar keessatti hojjetamaa kana waggaa olitti fiddee laaltu biyyattii san keessatti immoo gartee sadarkaa karaa amantiitiin gartee uummata Oromoodhaatiif uummata biroo addaan babaasuudhaaf wanni godhamaa jiru kun waggaa laaltu wanni hojjetamaa jiru wanni isatti himamuu fi wanni hojjetamaa jiru yoo adda kan ta'e taate kana beekee namoota ifin marsee jiru kana firraa qulqulleessuu qaba kan jedhuun qaba. Garuu ani Jaal Gammachuun gaddifamuu isaatti hedduun gaddee akkuma reefu jeetti
nama gartee murannoo qabu. Hedduun gammade jechuudha. Gammadee moo gaddee jedhe? No, hedduun gammadee nama obsaa fi murannoo qabu keessaa tokko kan inni beeku keessaa tokko namoota gartee seenaa yaadatu keessaa tokko silaa tarkaanfiin irra fudhatamellee rakkoo guddaa biyyattii san keessa kan uumuu danda'u jeetiin yaada. Garuu hedduun gammadee inni gadhiifamuu isaa tanaan duras dubbannee turre. Maqaa Oromoo qofaan namni hidhamee akkanatti hiraarfamuun kuni hammam takka akka gartee qalbii namaa uummata Oromoodhaa jeequ kun beekamuu qaba kan jedhuun qaba gama kiyyaan. Mee waa tokkoon asitti jechuu barbaada ibsa. Dhugaadha amma wanti Dr. Abiyyi beekuu fi hin beekne sirriitti ifata loojikumaan as teenyee yoo ilaalle ifa ta'ee kan nutti mul'atu baay'ee jira. Fakkeenyaaf lafa amma Finfinnee qofa keessatti heektaarii gara 2,520tu gurgurame. Kuni lafa jira miti daldalli irratti ijaaramu qofa otoo hin ta'in kan namni irra jiraatu kan jedhu san amma Dr. Abiyyi beeka jedhee nama. Holotaa, Buraayyuu, Laga Xaafoo, Sulultaa kana lammii ofiitiif kennanii naggaadee wajjiniin kan inni godhan namooti biraati akka lafa ta'uu danda'a. Kan ammoo Dr. Abiyyi beeka jedhee hin fudhadhu hin godhas immoo jedhee hin yaadu nama horiidhaaf achi taa'ee natti hin fakkaatu. Kuni waan isaaf dhugaadha jedhee waan inni akka dhugaatti Dr. Abiyyiif qabudha. Kan biraa amma bakkeetti masgiida gubatu yookiin immoo mana amantaa gubatu tokko. Gartokkeen ixaana dhaamsuu dhiisanii qeesonni xawaafii fi shaamaa waan argee toon dhaamsiin ba'anii kan gubate fa'aa mootummaatti quba qabu yookiin jawaaritti quba qabu yookiin immoo eenyu gurbaanii Oromoo kan dimtsaachini sama gurmuu jedhu sana kan gaggeessu isatti quba qabatu. Sunis dogoggora. Dr. Abiyyis jawaaris eenyumtu keessaan qabu. Amma gubataa wanni masgiida naannoo biyya Amaaraa kanatti gubate yoo cal jetteetuma laaltu namni achitti masgiida sana ijaarrate Amaaruma malee Oromoo miti, Guraagee miti yookiin gosa biraa miti. Gojjam keessa miti bakkeen isaa egaa achitti namni biraa dhaqee sagadu hin jiru. Warruma Amaarinyaa dubbatu sanyuma Amaaraatu amanteen isaanii addaa jechaadha. Isaanuma sanaatu warri kiristaana ta'e achi jiran gubani. Kana keessaa jawaaritti quba qabu, Dr. Abiyyitti quba qabu, yookiin nama biraatti quba qabu, yookiin immoo musliim amantee islaamaatti quba qabuun sun wanniidhuma dhabuudha. Naamusuma dhabuu fi mootummichuma kanayyuu jibbarraa qaban sana karaa tokko beekaa dhaadheessuudhaaf ta'a jechaadha. Kanaaf rakkoon biyya sana keessa jiru baay'eedha kan namicha aangoorra jiruu fi hin jirre. Namootiin ofitti naannessee jiru yoo argitu baay'een isaanii farra. Hundaasaa achirratti waan tokko chaalenjii si godhu Amaara ta'uusaa maaliin beekna? Gubachuusaa irraa kanaaf naannoo Amaaraatti gubachuusaati malee amantii warra kiristaana qabanaa ta'uu warra mootummaadhuma biyyi kana duubatti harkisuudhaaf godhanaa ta'anii ammaa fi waan qabanne waan jiru natti hin fakkaatu ani amman dhaga'utti. Mee asirratti Ishee hundaasaa fi. Dhiifa manani waan kana ilaa wanniidhumaan ilaali loojikumaan ilaaliiti. Eenyutuyyuu magaalli isaa ni yaadadhu maal abboo Mooxaa jedhu. Mooxaa. Bakkee Mooxaa sana keessa Oromoon achi hin jiraatu. Afaan Oromoo namni dubbatu. Guraageen hin jiru. Nama baay'ee irraa dhaga'eera. Qimaanti yookiin immoo Agaw hin jiru. Qimaantiif Agaw kan jiran Gondar jiru. Kuni wanniidha. Gojjam keessatti ta'e. Kanaaf warri immoo inni ka'ee sirbu na argitu immoo Amaarinyaadhaan sirbu malee afaan Oromootiin sirbaan turan warri hin turre warri gubne irra jedhanii gammanne irra jedhanii sirban viidiyoo irra jira argeera. Kanannaa walitti fiddee wal bira qabdee ilaaltu inni gubes ana gube jedhee sirbaa jira. Inni jalaa gubates afaan Amaarinyaa nama dubbatu nama achi jiraatu malee Saudi Arabia irraa yookiin immoo Arsii irraa yookiin Harargee irraa Oromoon Musliima ta'e tokko Jimma irraa ka'ee dhaqee achitti wanni masgiida akkan ijaarre waanuma shakkisiisu miti. Karaa Dr. Abiyyi yookiin karaa mootummaa yookiin karaa security amma dammallaash fa'aa kana goosisu waan nama jechiisisu immoo hin jiru. Maaliifin mootummaan tokko yookiin immoo nageenya eegduun jaarman nageenya eegduu tokko kan akka intelligence servicing tokko wanni tasgabbii uumu tokko
inumne tokko akka hin jiraanne to'achuudhaaf uumaman. Mootummaa irratti namni akka kaka'u hin barbaadan waan isaanii nama walirratti kakaasaniif hin jiraatu akka namni isaan jaalatu barbaadu malee akka namni isaan jibbu hin barbaadan naannoo kamiyyuu haa ta'u. Kanaaf isaan tasgabbii barbaadaniif mootummaa ataanii fatammatoo aangoorra teenye. Anotoo security hediyoo ton ta'e nan gubsiisaa dhaqee akka namni biyya borcuuf walajjeesu hin godhu sanaatis hin godhu kana dubbiin. Mee kanarra dabalatee ilaale Dr. Qadiida laala amma kaleessa dhagayaatiin ture gartee warra gaazexeessaa warra Itoophiyaan niwusii kanaaf gartee jarri hoggaa haasawaa godhan. Actually isaan ni qeeqaa turanii aan asittiin dhaladhee biyyuma kanattiin dhaladhee bakka biroorraa kan nama dhufee miti amantii kiyyaatu garaagara malee asumattiin dhaladhe jechaa dubbachaa jiran jarri san. Egaa nuti akka beeknutti fi akka abaarrinis lakkaawatee nambara guddifachaa jirutti nambara himutti akka Amaaraatti lakkoofne jechuudha gartee namoota ganda naannoo biroo dhufanii achitti gartee yookaan immoo amantii biroo qabaatanii osoo hin ta'in yookaan immoo sanyii biroo yookaan gosa biroo himatanii miti jarri kun. Anutis asuma dhalannee asuma jiraannee akaakayyoo fi abaabayyoon keenya asumatti dhalate jedhanii warra himaa jiran. Kana biroo ammoo kan lammaffaa ammoo ragaa kan siin ta'u warri achitti gartee sirbaa ture mana kana gubanii afaan maaliin sirbaa turanii maaliin dhaadachaa turanii kan jiru kana soggaa walitti fiddee ilaalte eenyu akka ta'an garsiisa jechuudha. Dubbiin kun islaamofoobiyaa akka ta'e gartee face to face garsiisa jechuudha. Kanaan achitti an waniin jechaa jiru beektu amma. No, obbo Odaan an jechaa jiru an Amaara miti. Amaarummaaf samma dubbachaa jiru sirbaa jiru afaan Amaariffaa anan jechaa jiru Islaamaa ta'anii Kiristaanaa ta'anii asirratti abaluudha jechuun dandeenyu jechuu kooti amma ragaa qabnu. Kan gube waan ta'a. Kan gube sun eenyu akka ta'e waan beeknu hin qabnudha. Akkamitti fakkaataadha malee. Dr. Qadiida, Dr. Ibsaa waa tokko sii dabalu. Idda jijjiirraan kun dhufe jechuun idda Dr. Abiyyi fa'aa Prime Minister ta'e mee naannoo Gojjam keessatti waan ta'e mee atumti yaadi. Wanni kililii sadan tokko keessatti waan nama qaanessu harka 90 Gojjam keessatti ta'e miti. Dabra Maariqoos yaadatta Barakat Simoon as jira jedhanii hoteela ibiddatti kaa'anii hin zarafan. Midhaan amma kan Tigraay dhaqufaa inni wanni godhan hin saamaa turan. Immoo waradaa moo magaala ta'uun beeku akka Gonjii Qollalaa moo waan akka jedhamu waradaa akkamii keessatti namooti riisarchiidhaa dhaqan dubartoota keenya PhD ijoollee riisarchii godhanii yaadattu taanaan dubartoota keenya maseensuuf dhufan jedhanii tumanii ajjeesan ijoollee doktoreetii isaaniitii fi wanni riisarchii gochuu himan. Kabiraa immoo babbunyi waradaa kan jedhamtu elektiriik tiraansfoormarii jijjiiraa warra jiran tokko hataa jiru jedhanii dhufanii tumanii kan ajjeesan yaadatta sas. Kunis Gojjama keessatti. Jarri kuni tiraansfoormarii geeddarumaa hattuun turre. Jaawwii waradaa warra jedhanii keessa warra jiran immoo nama 300 ilmaan gumuzii fi dubartootaa fi ijoollee jaarsa cafacafanii kan ajjeesanis baruma kana keessa. Kana hunda keessa gaa doktarri wakiin mootummaan harka keessaa qabaa jechuun danda'amu. Itti dabali immoo ajjechaa ijoollee Oromoo tumanii amma wal faanaa'uu iddoo dhokatanii warra jiraatan kumaatamaan jiru. Warri qalamanis reeffi isaanii kan galee hin jiru. Kabiraa pirezidantii Dr. Ambaachoo fa'aa kan biiroo keessatti tumanii ajjeesanis isaanuma achumatti ajjeesanii. Egaa yuunivarsiitii ijoollee achii dhaqxee Bichanarrattis immoo kunarraa kan Bichanaan itti fakkaatamu waan ta'e kan guban isaanii karaa biraa Tigreedha jedhu karaa kan maal jedhu garuu isaanuma gubaga. Midhaanis kan saafu isaanii kan nama ajjeesu. Hangama kiyyaan mootummaan naannootis mootummaan federaalaatis harka keessaa qaban jira. Fakkeenyaaf mootummaan naannoo sanii waan takka ibsi inni baasee fi waan kana jara kana walitti qabee yookaan qabee murtiidhaaf kan dhiheesse kan an dhagaye hin jiru. Taakkaji lammaffaa Daani'el Kibrat amma gorsaa Dr. Abiyyiiti jedhameeti wanni jedhama. Wanni haasawni inni godhe fakkeenyaaf naannoo Amaaraatti hoteela fa'aa babbanuu kana kanaa fi masgiinni babal'achuu biyyoota adda addaatti Finfinnee illee dabalatee biizinasiin kun babal'achuu ilaalchisee maallaqni kun islaamaaf biyya alaarraa biyya arabaarraa dhufa jedhee dubbachuun isaa kun hundinuu kan garsiisu maali? Yoo gartee Daani'el Kibrat kuni an maal akka Abiy gorsu hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf garuu waan inni ifaan ifate akka gartee gorsaa
mootummaatti dubbate san oggaaga walitti gartu walitti fiddu akka mootummaan harka keessaa qabu agarsiisa. By the way, mootummaan hanga amma wanni inni waan kanarratti jee hin jiru uummata illee qabbaneessuudhaaf wanni inni dubbate hin jiru. Achirratti mee waa tokkoon si harkatti qaba gaa haasaadha miti dhiifama wanti kun baay'ee barbaachisaadha. Just amma fakkeenyaaf otoo Dr. Abiyyi ka'ee maaliif masgiinni gubata jedhe borummoo ka'anii ijaa inni maqaan isaa Abiyyi Ahmed Aliiti Musliima jaa ta'eef iyyuu kunoo gara Musliimaa goreen teeroristiidha jedhanii itti ka'u. Masgiida gubate osoo hin ta'in amantii bobbaan walirratti bobba'uun amantii laalchisee kun sirriidhaa miti jee dubbachuu ni danda'a. Islaamas haa ta'u kiristaanaas haa ta'u dimshaashuma dubbachuu. Kiristaanaan amma namootiin Hadaamaatti, Bishooftuutti, Finfinneetti dhumaniiru Oromoon reebameera miti. Sana sammagaa mootummaadha jechuu hin dandeenyu. Amaaruma frustrate ta'etu karaa amma Oromoonumti illee Ortodoksii keessaa nan baay'inaa jiru hammam aaranii jara san akka arrabsaa turaniin argitu. Karaa biraa immoo masgiinni immoo durii amma Finfinnee keessa masgiinni hin turre babal'achaa jira. Innis baay'ee aariitti dabala. Nama jeesuutti warra deemu ammasuma dheengaddaa dirree dho'aarraa ilma Oromoo daa'ima fooqii sadaffaarraa fuudhanii gad darbatanii ajjeesan. Amma sanas mootummaan keessa jira jechuun hin dandeenyu. Duriyyee dhufaitu godha. Garuu warra ijaarame duriyyee Amaarinyaa dubbatu frustration irraa warra ka'an. Isa immoo egaa duubatti deebitanii yoo ilaaltan taranyaa baala taranyaa jedhanii Oromoo kana qeeqaa kan jiran isaatirratti isa 360 degree jedhamu irratti iddoo hundatti baala taranyaa jechaa turan. Kanaaf otoo naangoorra jiraadhe gara tokko goree isa tokko maaliif akkas ta'e jedhee dubbachuun nama rakkisa. Wanni isaa wal xaxaadha maaliifin callisuudha iyyuu wayyaa laatan jedha. Amma mootummaan laala akka mootummaan gartee heera eegsisuudhaaf mirga uummata amantiidhaa kana hunda eegsisuudhaaf akka dhaabbate wayitti waan kanarratti gartee clear cut waan ta'e baasee kana osoo hin jeen baasee murtii adda addaa fudhachuudhaan tarkaanfii fudhachuu ni danda'aadha kana. Kana godhuu dhabuun akka mootummaan harka keessaa qabutti waan gad nagarsiisaati gama kiyyaan. Dhiifama ila fakkeenyaaf wanti kun baay'ee qabxii gaariidha. Ila amma innaan Iskindir Naggaa faasi Ameerikaatti New York dhufanii qeerroon maanni teeroristiidha jedhanii ennaa dargaggoo Oromoo hin himannafaa jedhanii yaadattu miti. Waan addaatti barsan. Jarri kun wanti isaan godhan warra aangoorra jiran taranyaasa jedhurraa kaasanii warra aangoorra jirus hin jibbu. Tsinfanyaa Oromoo warra jedhanii anaafsiis immoo akkanumatti jibbu. Oromoo Liberation Army isa bosona jirus hin jibbu. Namni isaan hin jibbinee fi lafarratti hin xireeffanne hin jiru. Arrabsoodhuma isaan gaallaa caaltu jedhanii nama biyya alaatti arrabsan sana yoo argitan frustrationii fi mataa dhabinsa isaanii yoo argitan uummanni kun yaaduu akka hin dandeenye. Kun biyya iyyuu taa'ee amma namicha Siyyum Tashoomee fa'aa naanni ka'ee Ahmediin Jabal faana kasasfamuu qabu ennaa jedhan namichi sun Gojjamin nagne waan kana keessaa quban qabu sagaleen keenya dhagaamu jedhee takka musliima tokkotti dubbate malee wantin godhe hin jiru. Kanaaf Oromoon hunda jibbaati. Musliima ta'ii afaan Oromoo dubbadhu Oromoon ta'uun kee nama jibbisiisa hin jibbu jechaadha. Dubartii Oromoon dhiisanii jaarsan dhiisanii walumaa galatti barri kuni rakkoonitu impaarechaa Abiyyi yookiin nama biraatiin hiikamuu waan danda'u miti. Dogoggora Abiyyiin beekna dubbachaa turre. Tokkoffaa religion amantee fi poolitikaa walitti hidhamee ammaa deemaa ture. Akkuma beektan amanteen Ortodoksii amantee Itoophiyaa ta'ee ammaatti tureera. Iddoo sana gaafa dimokiraasichi dhufee sagaleen namaa dhufu hinaaru eessatti deemnaa jedhu. Kanaaf waan addaan hin baane kana dafanii dimokiraasichi nuti akka dhugoomu filannoon nuti akka godhamu barbaadan. Fakkeenyaaf waa'ee nama lakkoofsa namaafa yaadattu taanaan akka lakkoofsi hin godhamne Finfinneettis Adaamaattis kan godhan isaanuma miti. By the way, waa tokko isin dabaluudhaaf ennaa Biraanuu Naggaa Gondarri dhaqe Arbanyoch maashiin tokko Arbanyoch Gimboot Sabaat. Walga'iin godha jedhee naanni Gojjaam dhaqe hin ari'ani Biraanuu Naggaa. Namichi kun waanuma isaanii dubbata, waan isaan barbaadan dubbata. So warri Amaarinyaa dubbatu fi Amaaraadhaaf hin jedhu kun gaddeemee
akka daa'ima waggaa lamaatti yaaduu jalqabanii waggaan tokko walakkaan gaheera. Kanaaf waan walxaxaa sana keessa cal jenneetuma anamma waan Abiyyi hojjete waan karaan karoora isaa baay'ee dubbachuu dandeenya. Hin fedhusi jaaladhusi duruyyuu nan qeeqa. Asirratti garuu ballee isumatuyyuu jara kana encourage godhe. Immoo dimokiraasii sana kennuun saahuu amma odaa iddootti nani middeeshi isirraa adda ta'u. Eega dimokiraasiin akka barbaadan ta'a akka barbaanne taana jenne kunooti dimokiraasiin akka barbaadan ta'a jedhee silaannu mootummaan amma jiru kun mirga sii kenna. Lakkii immoo deemitiiti dimokiraasii sana nurraa fudhadhu nu to'adhu immoo jechuun sun immoo akka Ijipti ta'a argitee deebi'ee. Laal rundaasa waniin jechaa jiru amma dimokiraasiin ni jira kan jettutti yookaan afamansiifne taate dhugaadha dimokiraasiin yoo jiraate haalli akkana gadhiifamnaa kun ni jiraadha. Garuu fakkoonyannaa ati kannite fakkeenyaaf amma jarree asii US kana keessa deddeemanii gartee qeerroo kasasnaa goolestummaadhaan jedhanii wanni jedhamu kuni warra ummata gartee ifiifuu jibbansa qabanii fi karaa adda addaatiin gartee akka waan haalli ammaan tana deemaa jiru kun hin milkoofne barbaadan ta'uu isaa beekamaadha. Kana mootummaan waan godhuu danda'u hin jiru mirga isaaniitti deemanii dubbachuun. Garuu awwaniin jechaa jiru akka gartee pirezidaantii yookaan immoo mootummaa gartee biyyattiitti gorra isa gorsu kan achi kaayee dubbatanii ummata kana gartee karaa amantiitiin waliin ummata waliin naqaa jiran. Kana faarratti gartee waa godhuu ni danda'a inni. Maaliif isaatu gorsitoota jee achi isaan kaaye. Isaaniin marfamee jira. Taakkaji. Lammaffaa mootummaanuu wanni akkanaa kun hoggaa godhame at least gabbahee ummata jajjabeessu wanni akkanaa kun akka ta'uu hin qabne dimokiraasiillee ta'uu namuu dimokiraasii yoo ta'e namuu amantii ifii qabatee akka deemaa jiruuf akka deemuuf mirga akka qabuu fi kana faa dubbachuu fi kana enforce godhuun waan danda'an natti fakkaata. Ana kanaaf mootummaanis itti gaafatama qabaa kaniin jechaa jiruuf. Sirriidha. Mootummaan itti gaafatamummaa ni qabaa. Garuu yeroo hunda waan hunda irratti Dr. Abiy gadi bahee dubbachuu barbaachisaan ta'u garuu akka mootummaa nama baay'eetu iddoo isa bu'aa interior ministeriin jira, security'n jira, itti gaafatamtoonni naannolee jiru kun hundi gadi bahanii kana balaaleffachuutu irra jira. Masjida irraa ta'uu, beetikiristaanii irraa ta'uu hundarra homtiyyuu seeraa ala gubachuunis hubamuunis irra hin jiru. Namni eenyuyyuu mirga qaba gadi bahee waan barbaadeetti amanuu waan jiraachuun. Kana itti fufneetti mee gaaffiin isin gaafa. Irratti dabalatu sin gaafa. Suma waa'ee koloneel gammachuu wajjin wal qabsiiseeti. Yaaddattu hundi keessa nugus biyya turre waggaa ijoolleen abaa'oon biyya alaatii galsimachuudhaaf karaa Wallaggaa karaa Harar hunda dhufanii keessattuu Buraayyuu irratti ijoollee baay'eetu qabamee hidhame. Ijoollee sun keessaa kan ijoollee akka Finfinneen seenne jettee warri ijoollee Finfinnee keessattuu Oromoo kan hin taane isaanis hidhamanii ture. Amma maqaa abaa'ootiin ijoolleen hidhamte kumaatamaan jiran amma yoona mana hidhaa jiru. Achi keessa abaa'oo deeggartuudha malee ijoolleen abaa'oo duwwaa miti. Abaa'oollee miseensa miti. Baay'een isaanii opiidiyoon illee keessa guutanii jiru. Garuu warri kaani warri Oromoon taane mana hidhaatii gadhiifamanii akka koloneel gammachuun jedhe sunitti amma garuu ijoolleen Oromoo kumaatamaan lakkaa'amtu mana hidhaa jirti. Jijjiiramni jira jenne dubbachuu ni dandeenya akka garaatti amma kunoo miidiyaan kun firii ta'ee biyya sun televizyiinii irratti ni mul'ata. Garuu jechaa fi gochi lafatti jiru sun wal argaa hin jiru. Kana uummanni Oromoo maal gochuutu irra jira? Uummanni Oromoo kana booddee dararamuu seeraa ala hidhamuun maaliif barbaachisa? Isatti dabalatee deebisuu dandeessa. Haa ta'u ilaa. Dogoggoroota Abiyyi, Dr. Abiy yookiin Koroneel Abiy dedeebifnee kaafneerra waggaa tokko guutuu. Dogoggora guddaan inni godhu akka namaattuu delusionii keessa nama jirudha. Delusional jechuun nama habjuu keessa jiru, nama waa imitate godhee, waa koppii godhee, waa garagalchee sana fakkeessee hojjechuuf deemu malee realitii dhugaa lafarra jiru sana ilaalee nama deemu miti. Innaa amma baalee dhaqee kaleessaa namni dubbate hin beeku uffata Oromoo uffatee Koroneel Jeneraal Waaqoo guutuu dhaadheessa fakkeenya. Yoo Salaalee dhaqee Jeneraal Addisa Birruu dhaadheessa. Yoo Amboo dhaqee Amboo dhaadheessa. Jechuun amala nama keenya. Rakkoo maal qabaree kun yoo dhaadheessa? Qoy kaasiifan sitti manima. Ila diraamaan suni
amma fakkeenyaaf 100% wanni Obaamaa koppii godhe. Yaadatta taanaan ani haati koo Oromoo waltajjii Oromiyaa Tuulamaa abbaan koo immoo Maccaa jedhee dubbachaa ture Oromoo biratti. Gaafa dhaqee immoo wanni isaa fudhatu Norway dhaqee immoo kennaa sana fudhatu haati isaa Amaara taatee kiristaana ta'uu ishii isatu barreeffatee itti kennee faranjittiin dubbatte. Afaan lamannaa dubbatu namni kun balleessaadha. Maaliifin dhugaa nama dubbatu nama safu qabeessadha jettee amantee kee irratti gattuu miti. Kanaafan iyyuu gammachuu Koloneel gammachuudhaan ennaas maaliif eenyu siidhee anoon beekne maa akkana gootannaa jedhu diraamaa taphata siin jechaan jira. Karaa tokko delusional egaa wanti aangoorra jiran namootiin aangoorratti ol ba'an hundumtuu Afrikaa yookiin kunoo Tiraamp dabalatee isaan malee akka namni hin beekne har'ayin soba Tiraamp guyyaatti yeroo 20-30 soba wanni CNN irratti argite talakkaa oolu soba isaa. Twitter irratti. Twitter godhaa oola. Sobaadha oolaa tweet godhaa hin soba. Amma gara Abiyyi fa'itti yoon si deebisee delusionii akka nama maraatetti inni nama keenya gowwoomsaa oolu qofa bira ila nama ni gubate harataa fudhatee dhaqee haraa yookiin immoo hojjaa guddaa otoo qabu bishaan wanni jedha. Gaafa Obaamaan aangootti dhufe yaadattu taanaan as jirtu bara 2008 na yaadadha. Washington DC kottaa qulleessaa jedhe. Namni baay'atu dhaqe obboleessi kootti naannoo dhaqeera. Karaa biraa immoo haati koo adiidha. Abbaan koo gurraacha jedhee gurraachaa fi adii sana walitti fiduudhaaf tattaaffinni godhaa ture sana Obaamaan gochaa ture sana Abiyyi illee naa godhu argitu jechaadha. Otuma haati isaa'uu Amaara taateeyyuu Amaara jechuu dhiisee akkas gochuunsaa sun kara lachuu nan qaba jechuusaa. Inni ammoo nama Musliima bira dhaqee immoo Quraan faa kana kaaseetu kan itti guddatee Quraana faa fuudhee varsii tokko tokko keessaan nan dubbatu argitu. As deebi'ee immoo paartii ennaa dhaabu Biltsiginnaa paartiin kan amanteeti. Mana maalishin prosperity religion kan jedhan Pentecostal irraa ba'a. So imitationii malee reality lafarra jiru sana nama fudhatu miti. Garuu hunda caala jibbamaa kan isa taasisu ana biratti kan inni isaa mormu amma dhumaattu tokkoffaa sabboonummaa Oromoo miciriksee balleessuudhaan nama kutatee ka'e ta'uusaa kan argisiisu ijoollee bosona jiran sana fixuudhaaf guyyaa guyyaatti itti ergee mana Gujii Boorana irratti gubaa summiidhaan nama fixaa warra amma sar'aallee nama ja'a ajjeesaniitu lama ibiddaan guban gara lixaa qeellamitti. Sana kana na argitu institutional Amaarinyaa kana immoo institutionalize gochuudhaan na hawwisaa na argitu yoonuma kana dheengadda Norweyitti maal jechaa ture. Amaariኛadhaan በአማርኛ አትናገር እስቲ ትንሽ በኦሮምኛ ተናገር jedheena gorsaan saatti dubbatu dhageessaniittu ቻናል ጅጅረ ቻናል ቀይር ብለውኛል ይለኛል jedheetu akka tuffii wayitti waa'ee Oromoon dubbatu argita. Kanaaf irbaata irratti beete mangistii keessa mana masraar irbaata gaafa pirezidaantiin Itoophiyaa qopheessite. Lakki kun gaafa Nobel Prize isani. No, Nobel Prize dhumaaf dhufee irbaanni gaafa qopheeffamee ibsuni as biyya keessattidha. Ani inni akkas jedhe dubbatee booda dhaqee namichi dubbadhu jedhe. Norway eega deebi'ee boodecha. Hundaafuu ila kan biraa baruma iddumaan gotti dhufee eenyummaa warra mootii akka Minilik faa kana dhaadheessuudhaan Hayila Sillaasee fidee wambarirra kaa'uudhaan Minilik achi kaa'uudhaan sabboonummaa Oromoo sana gadi qabuudhaaf tattaafachuunsaa amma danda'ametti afaan Oromoo fi aadaan eliitii warra Habashaa kun aadaa guddaa biyya sanaa ta'ee akka inni kan Oromoo kaamamu tattaafachuunsaa kun hegemonitii jaraa sana cimsuudhaaf dargii caala nama hojjete ta'uusaa immoo EPRDF sanas immoo cinaa naanna'ee garuu xiqqoo ishii fooyyessee isuma abiyyootaawi dimokiraasii jedhan sanaan akka hojjechaa jiru kan argitu. Wanti hojjetamu hundumtuu centralized ta'uusaa. Violence aside isa namni wal ajjeesurraa ala kan ta'e amma gammachuu hidhuu irratti Koloneel gammachuu hidhuu irratti waliin mari'atanii hojjetan. Kuni centralizimii sana eegeetu hojjetee jechaadha. Malee security'n isa jala jiru qobaasaa hin hojjenne. Kanaaf waan akkasii ennaa godhu ayidiyaa kanaan dura namni itti qarqarame fudhatee reality lafa jiru indigenous kan jiru rakkoo jiru gaafii Oromoo jiru sana deebisuudhaaf fedhii akka hin qabne
Garuu ennaan asiif achi rukutee utaalu nama fedhii qabu, nama garraamii, nama gaarii, nama competitive ta'ee fi honorable nama ta'e tokko, nama kennaa gaarii hawwamuuf ta'u immoo of mul'isee jira jechaadha. Kanaaf empire sana keessatti effective ta'ee mul'achuudhaaf namni du'uu baatus hidhamuu baatus dantaasaa miti. Kokkolfeetiin yarataasaa fudhatee gad bahee yookiin hin haraa yookiin maal jedhaa yookiin bishaan obaasaa. That is very cunning. Kanaafuu rakkoo guddaan achirra jira. Okay. Obbo Amma qabxii kanarratti hambeetaa dhugaa dubbachuudhaaf hanga ammatti ijoolleen qeeroodhaa sana adda bilisummaa Oromoodhaan ni simannaa dhaaba keenya jettee Finfinnee seenuu irratti warri qabaman hanga ammaa maaluma irratti dhiyeeffatanii qabanii ta'anii kunu waan nama ajaa'ibsiisaati. Maaliif adda bilisummaa Oromoos achi jira. Amma faanu waajjira hunda banachaa jira. So kana kun osoo jiru qeerroo gartee gaafa san dhaaba keenya simanna jettee wanni jettee ragaadhuma maalirra qabanii maaluma yakka maaliin himatanii qabanii kan jedhu kun hedduu nama ajaa'iba. Karaa kaaniin immoo maali? Kun agarsiisu koo jaalloodhaa irratti dabaluu dandeessa. Ani maybe security biyya federaalii sun keessa ammoo Oromoo kan jedhamu waan jiru aangoo waan qabu wayi influensii waan godhan natti hin fakkaatu. Majority Oromoo duwwaan ogaa akkanatti dararama. Sanimmaa ogaa jettee bar sabboonummaanuu yakka tahee jira amma. Akkanaan harkaa jiru. Durumayyuu akkasuma odaa namichi sabboonaa miti ani jedheera. Sabboonummaa Oromoo. Sabboonummaan garuu wanni nama ajaa'ibaa maali? Qeerroo asiin nu gahee ja'an jechaa dubbachaa firii isaanii kana qabatanii masaraa seenanii ammallee qeerroo mana hidhaa keessatti hiraaramaa jiraachuun kuni maal akka ta'e sammuu maaluma akka qabanii fi maaluma akka yaadanuu waan ajaa'ibaati jechuudha kun gartee. Kana jechuun maali akkuma reefuun tana dubbachaa turreetti humna gartee liigaal hin tahin yookaan immoo beekumsa hin qabin hin qabaatin kan akka fedhetti nama ajaju nama keessaafuu Oromoo irratti bobba'ee jiraachuu isaatu nama agarsiisa jechuudha. Kan I think Korneel Gammachuunis dubbachee jira humnaatu jira. Humna gartee tarii abiini beekaa hin beekuun sangaa fi birooti. Garuu humna waan akkanaa kana uumeetuma uummata Oromoodhaa hiraarsuu jaarsa ganna 70 fa'aa achi keessatti hidhame jedhe kan qeerroo haasawaa turre ati kan qeerroo dubbachaa jirti. Ganna 70 achi keessatti hidhameetu jiraa jira. Kana dabree garuu kan nama ajaa'iba kana ilmoo Oromoodhaa ganna 18 fa'aa achi keessatti hidhuun hiraarsuun maal akka irraa argatan naagalaa hin jiru. Uummanni Oromoodhaatis kana calje'ee ilaaluun isaa amma gaabbabahaa jira dubbiin calje'ee ilaaluu hin qabu kan jedhuun qaba. Gama kiyyaanii garuu firii gartee qabsoon bilisummaa Oromoodhaa tun fiddee fi dhiigaa fi lafeen qeerroodhaa fidde kana fudhatanii masaraa erga gahan boodatti jara kana gartee calja'anii ilaaluun hedduu waan nama yaachisaati jeetiin yaada. Kun kan nama agarsiisu garuu akkuma reefuun tana jeetti sabboonummaanuu yeroo ammaan tanaa kana keessa yakka waan ta'eef jecha sanumaan yoo hidhan malee jarri kun dhaaba keenya simannaa jedhanii warra bahe malee warra gartee yakka tokkollee hojjetanii achi dhaqee miti. Wanni zarafan hin jiru, namni hidhan hin jiru, wanni isaan godhan hin jiru. So kanaafi kunuu warru mannummaa murtiitu akkamitti jara kana caljee laalaan waan ajaa'ibaati. Mannummaa murtiidhaa gartee warrumaa akkuma gartee reefu maali warra qubattuudhaa fi maal jeessa Korneel Gammachuu wanni qubattuudhaa fi gartee viidiyoo gartee settlers and wanni jeessan laala kan inni jedhu oda mee ilaa yeroo baay'ee waa'eedhuma Oromoon baay'eedha. Empire sana keessatti Oromoon lakkoofsaan hunda hin caalaa jennee kana walii amannaa miti. Garuu Oromintutti baay'een kuni gaafa dorzeen yookiin kan baandi 10 ta'ee Oromoo 200 reebu ari'ee akka loonitti reebu yoo argitu kuni rakkoo mootummaa miti. Oromoodhum sanatu nama komaa hiitan, nama komaa ajjeeftan jechuu dhiiseetu du'a akka kennaatti, du'a akka gaariitti simatee isarraa miti. Gaafuma Minilik dhufee harmaa fi harkarraa muree jalqabee uummata akka loonitti qalamuu akka waan gaariitti fudhatedha. Amma bara kana mootummaan mana hidhatti gartee maqaa Oromootiin walitti guure kana haasawaa jirra bara.
Naagaleera. Ati yoo ajjeefamtee namni maqaa kee akka hin dhoofne nama meeqa nu lama sadii taaneetu waa'ee koloneel Gammachuu miidiyaa kan irratti dubbachaa turre malee namni tokko innaa hiriira ba'an amma innaa Jawaariin ajjeesuufi jedhee ka'ee wanni jedhe sana nama 86 du'e ijoolleen ijanii ba'anii. Jawaar nama qabsoorra tures miti bosona dhaqee Oromoodhaa hin lolle dubbateera haa ta'u malee koloneel innaa ayyaana dhiyoodhuma kana innaa eenyu Abiyyi wanni illee deeme Noorweey illee dhaqee namni dhaadannoo tokkitti illee barreeffatee gadi bahee koloneel ayyaana gadhiisaa Gammachuu ayyaana gadhiisaa jedhe hin jiru namni tokko hin jiru dhaaba keessaas hin jiru nama biraarraas hin jiru kanaafuu inni የገደለሽ ቀርቶ የሞተልሽ ቀርቶ የገደለሽ በላ jettee amarri sirbitu sun dhugaadha waan Oromoo keessatti hamma namni waanuma argatu argata namu waanuma argachuu qabu argata yoo hojjete isuma hojjete sana argata yoo hojjechuu baate hin hiyyooma yoo nama jala ciiseetu maame immoo garba ta'ee tafa Oromoon gabrummaan Oromoon burqaan isaa mootummaa Amaaraas miti Oromoos miti wanni nama biraas miti Faranjiis miti Arabas miti mataa keenya numatu sodaattuudha kanaaf iyyuu nama jala teenya. Asirratti wayin sisirreessa garuu waa'ee Korneel Gammachuudhaa fi namoota hidhamanii kana Feesbuukii kanarrattis nama hedduu dubbachaa ture. Firii Korneel Gammachuu firii yaasoo seenaa kan jiru kun hedduutu deemaa ture. Biyya keessatti illee hiriirratti illee akka wanni akkasii kan calaqqisaa ture jechuudha. So kanaaf gartee akka gartee nuti yaannutti xiyyeeffannaa godhamee wanni itti bobba'ame hin jiru kan jennu yoo taate malee karaa adda addaatiin gaafiin ka'aatuma ture. Kanammoo an Abiyin arku jechu jedhee yaadaa hin jiru. And I'm sure he follows all the Facebook waan akkana social media. Hin arku jedhee yaadu kun gaafii birooti. Garuu anammoo inni jechuu barbaadu inni guddaan ilmaan Oromoo ka gartee adda bilisummaa Oromoo simanna dhaaba keenya simanna jedhanii mana hidhaatti guuraman yakka tokko maleetti maaliif akka gadi hin dhiifamne maalirraa akka qaban beekuun barbaada. Sabboonummaa yoo taate silaa sabboonummaan amma yakka guddaa ta'ee jira. Oromummaanuu yakka guddaa ta'ee jira. Yoo kanaan kan himatan taate himatanii murtiin irra murtaa'ee yookaan hidhamu yookaan immoo gadhiifamuu qaban malee akkanumatti namni tokko hidhameetuma mana hidhaa keessatti hiraarafamuun irra hin jiru kan jedhuun qaba. Kana gartee mootummaan itti gaafatama waan kana. Ila sakandii takkitti irra keessatti waan hin jechuu barbaadu. Gaafa namni keenya Ogadeeniyaa keessa ari'ame meeqa kitila meeqa sadiin ta'u kitila jechuun miliyoon jechuudha. Kitila sadiitu biyya isaarraa qabeenya isaarraa ari'ame. Ardallee wanni daasii keessa ciisa warruma sila muka jala yookiin marga jaarratanii jiraatan illee kan naqee qale nama xiqqaa miti gara naannoo Adaamaatti kan qale warra Amaaraa kan warra Amaarinyaa dubbatu jechuudha. Amaarri silaa hin jirtu jechaan ture. Garuu wanti isin qeexachuu qabdan namni dhaggeeffatu qeexachuu qabu Affaarri riijinii Affaarii karaa Amaaraa yeroo 5-6 dhaqanii weeraranii turan warri Amaarinyaa dubbattus liyyuu armiin warra Amaaraa walloo yeroo 5-10 tumeef irraa deebise. Ulfina amma naannoo wallootii qaban dirree dho'aadhaaf hin qaban. Ulfina buraayyuu kaatee amma dhaqee lixa Oromiyaa ga'u karaa lixa Oromiyaa kana yoo argitu alaabaa Minilik tokkittiin argitu garuu Adaamaa fi naannoo Baalee fi Asallaa keessatti alaabaa jiraa argita yookiin immoo Harar keessatti argita. Kanaaf ofirratti dhiiseetu namni keenya deebi'ee qabata godhata. Ani kanan godhee akkanan ta'ee kan jedhu. Kanaaf kaka'ee mana isaa naannoo isaatti lafa isaa irratti ofirraa dhoowwuu baannaan mootummaan achi keessa seenuu qaba jedhee hin amanu. Kanaaf yeroo baay'ee achirratti namni keenya xiyyeeffachuu qaba. Tole galatoomaa gaame sagantaa meesa lammataatti seennaa mootummaan waan hundaafiyyuu uummata ijoollee hidhamte kana hiikuu turre jira. Akkuma jedhame yoo rakkoon qabaate ragaa dhugaa qabaatan ragaadhaan dhiyeessanii mana murtiitti dhiyeessuudha malee waggaa tokko seera ala hiisisuun nuti kiriminaal unuudha wanjal kan hojjechaa ture unu jedhee Dr. Abiy dubbachaa ture. Seera malee namni hidhuunis seera suni ni qabsaa. Kanaafuu ijoolleen hiikamuutu irra jira wayi seeratti dhiyaatanii murtiin itti godhamuutu irra jira. Kana hundeenyuu puushii goona.
Kanaaf isatti aaneetama waa'ee filannoon amma ruumariin amma jiru waa'ee filannoo irratti filannoon jiijaa itti dabalamuun isaan oolu jedhama. Kana fa'anii exactly dhugaa ta'uu ruumarii duwwaadha ammaaf liikii godheen odeeffamudha. Garuu maaltu itti dabalamuun oolu jettee? Jiijaa itti dabalamuun. Ji'a jaha, okay. Baatii possibly December 2020 itti godhamaa kan jedhamudha. Haa ta'u malee amma filannoo kanaan wal qabatee dhaabbileen paartileen Oromoo maal gochuutu irra jira? Maaltu akkamis ta'a? Akkamitti walii galaniitiin dorgomuutu irra jira? Rakkoon amma jiru kunoo akkamitti hiikkata? Oromoon iddoo 4-5tti hirameetiin dorgomuu danda'a yoo filannoon dhugaa jiraate jechuu kooti. Yoo dhuguma filannoon dhugaa dimokiraasiidhaan godhame rakkoo uummata Oromoo amma keessa jiru kana hiikuu danda'a yoo tokko hin ta'in isaanii. Jaalloodha asirraan. Yaa gaaffii gaariidha laalla'anii gama kiyyaanii. Oromoon Oromiyaa irratti Oromoo irratti gaaffii Oromoo hundee taate irratti walii galu malee isaan walii galuu qabanii yoo isaan waliin galle gartee hin milkaa'an kan jiru kanatti hin amanu. Garuu Oromoo fi Oromiyaa irratti gaaffii hundee Oromoo kanarratti walii galuun must waan ta'uu qabu jeetiin yaada. Amma fakkeenyaaf haa fudhannu, amma fakkeenyaaf gola hogganootaa jedhameetu jira. Gola hogganootaa kana keessatti ani amma akkamitti akka hojjetu hin beeku. Garuu gaaffiin isaan waliigalteen isaan godhan keessaa tokko Oromoo fi Oromiyaa irratti waliigaluu gaaffii wanni jechuun olola walirratti oofuu dhabuu gaaffiilee Oromoo laalchisaa fakkeenyaaf kan akka Finfinneedhaatii fi kana fa'aa irratti namoota hidhaman irratti waliigaluu kan jiru kuni yoo irratti hojjetame I think gar tokko fuul tokko qabsiisa jeetiin yaada isaanii gama kiyyaan. Fakkeenya amma yoo fudhannee amma hanga ammaatti fakkeenyaa fi dhiibbaan isaan godhaa turan kun mul'ataa ta'uu baatullee yookaan kan hin himamne ta'uu baatullee waa hedduudhaatu jira kan isaan waliigalee irratti yaanii gartee himaa jiran. Garuu akkaan allaalutti amma fakkeenyaaf walitti baquu isa jiru kanatti hin amanu fakkeenyaaf yoo fudhatte amma fakkeenyaaf KFO'n Madirak wajji jira. Akkasumatti immoo dhaabonni birootis jiranii heera gartee liigaalillee akka boordiidhaan fudhatanii haa ta'uu baatan malee wanni jechuun garuu kana jechuun dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti wanni irra waliin galchiisne hin jiru jechuun yaada. Yoo irra walii galanii kanarratti waliin hojjechuu qabna, kana waliin dhiibuu qabna jedhanii kan hojjetan yoo taate kara fedheenuu haa ta'u mirkaangorii bitaangorii kooraa irratti wal gaa'eessuma jedhamu sanatti gaafiin uummataa sanii hundeen isaa deebisaa ni argata jechuudha. Abbaan fedhee haa kaasu achitti. Kanaaf gartee gama kiyyaan gartee ani yoo isaan walii galan irra hawwaa garuu gaafiin isaan kaasan walii galteen isaanii gariin waan dhageettiidhaanuu namaa hin tolle wayiiti gartee. Gariin ka wal diiguu barbaadu malee ka walii tolchuu barbaadu miti. Kanarraa qusatanii yoo gartee wal diiguu dhiisanii walirratti olola oofuu dhiisanii ka waliin hojjetan taate irra more preferable jeetiin yaada. Maaliif kun hundaa'u accommodateii godha yaada hundaa'u jechuudha jeetiin yaada. Amma fakkeenyaaf har'aan tana waa dhaggeeffachaatiin ture. Adda bilisummaa Oromoodhaa boordiin recognize godhuu isaa kanneen dhaabbatanii fa'aa achirratti nuti dhugaaf dhaabbannee jarrii gartee wanni nuyi adda bilisummaa Oromoodhaa kan jee achi wanni jajja'uutu jira. Warri akkana jedhu kun immoo warra adda bilisummaa Oromoo tokkoomee je'ee seene san kan duraanuu akka adda bilisummaa Oromoo je'ee biyya mootummaa san wajjin waliigalee hin seeninidha. Amma nuutu adda bilisummaa Oromoodha je'ee shira wayyaaneedhaan xaxameen kora godhatanii faayinaansii ta'anii kora erga godhatan boodatti OPDO'n achi keessatti including the itti aanaa hayyuu duree achi keessa kaa'anii nama securityidhaaf hojjetu namatti kaaf hojjetu achi keessa kaa'anii filaniitu har'a adda bilisummaa Oromoodhaa hayyama argachuun qabu jedhanii falmaa jiran jechuudha. So kun silaa hafe Oromoo fi Oromiyaa irratti akkuma harree fujeetti walii galamee kan hojjetamu taate I think bu'aa guddaa buusa jeetiin yaada including the OPDOs. Tole galatoomi Dr. Rundaasaa. Isa irratti dabaliituma amma akka
Odaan jedhe kun ani waan odaan jedhe akka mataa isaatii garuu ani akkasitti yaadu garuu walii galtee dirqama waa'ee Oromummaa irratti waluu guduu duwwaa otoo hin ta'in waan kaayyoon isaanii tokko Oromiyaa bilisa baasuu uummata Oromoo bilisa baasuu fi garuu isa irratti walii galanii 4-5 ta'anii naannoo tokko irratti walirratti dorgomuuni rakkoo hin fiduu warra kaan warra EPP warra eenyu warra Biraanuu Naggaa fa'in dorgoman isaan keessattuu magaalota keessatti isaan akka mo'an hin godhanii sagalee Oromoo iddoo 4-5 itti hiruuniin jedhu. Laali iddoo lamatti baafnee haa ilaallu waan Oromoo kana. Fakkeenyaaf namootiin Oromoo amma maqaa siyaasaatiin socho'an eenyuyyuu haa ta'u hin sobu malee dhugaa dubbachaa hin jiran. Maaliif akkana jettee naan jedhe? Fakkeenyaaf Lammaa Magarsaa gooftaan keenya Oromoodha jedha. Innaa Oromoo bira gahe. Na hubattaa miti? Gooftaan keenya Oromoodha. Garuu Oromichum sanatti immoo ennaa loltuun ergamee karaa lixaas karaa naannoo Gujiis Booranas Amboos Meettaas iddoo hundatti Salaale kana lammii ofii ilmaan ofii dubara xixiqqoo fi dargaggoo xixiqqoo irratti duulani Lammaan akka ministeera ajajaa raayyaa ittisa biyyaa lakki nama korratti ani labsu jechuutu irra tureecha. So Oromoo bira dhaqanii gooftaan keenya Oromoodha inni jedhan sun diraamaadha jecha kijiba jecha. Malee Oromoo otoo akka jedhan ulfeessani Jawaaris immoo waan Oromoo innaa dubbatu karaa tokko harka kennadhaa kottaa gala harka kennadhaa jedhee innaa harka kennachiisu samoonuma sana moja 5 jaabooda immoo as garagalee innaa Abiyyi faa wajjin wal lolu immoo kunoo raasoo eenyu maqaansaa Abaloo Balfaayyuu galchanii kan ajjeesan immoo Abiyyi fa'i immoo jedhee ofuma isaatii immoo innaa kijibu argitaa jecha. Innuu Baqqalaanuu kottaa galaa jedhanii jara sana warri galchisiisan. Viidiyoo dhaggeeffanne irra sagalee waraabaa sana. So namni hunduu diraamaa taphata dhiiga Oromoo irratti dafqa Oromoo irratti wanni taphachaa jiru tiyaatirii taphachaa jiru. Kan Abiyyi jedhus duratti sitti kaaseera. Bakkee dhaqee hundumatti itti fakkeesseetu filamuudhaaf aangoorra turuudhaaf. Dhugaadha aangoorra innaa jiran horii akka barbaadanitti ajaju. Biliyeenii biyyi sun qabdu hunda liqeeffachuu danda'u. Uummata qabsiisanii horii liqeeffatu. Akka barbaadan ta'uu danda'u. Innaa barbaadan Yuroopitti dedeebi'anii ijoollee isaanii barsiisuu barachuu danda'u. Kanaaf hunduu aangoof gaggaba. Garuu kan si dhibu mee warra ba'oo keessaa yaa'ee amma kunoo odaan dubbatu kana laala. Leencoo Baatii faa, Hasan Huseen faa, Leencoo Lataa faa harreessa jiru. Maaf galan? Garagalanii immoo Itoophiyaa malee homtuun jiru immoo innaa jedhan immoo yeroodhaaf ji'a 2-3 mindaa argachuudhaaf malee sabboonummaa Oromootiif otoo ta'ee har'ayyuu maaltu isaan dubbii dhoowwe. As garagalii ijaarraa eenyuun inni immoo ijaarraa eenyuti Abbaa Nagaa ijaarraa. Achuma keessaa bahan Haayiluu faa laal. Kamaal galchuu faa laal. So maalinni of dursu uummata rakkoo uummatichaa of fuuldura of dursu maqaa uummataatiin daldalaniitu nama guddummaa isaanii argisiisuu barbaadu malee beekumsi isaan qabaatan sun kan nama biraa caalee miti. Opidiyoonis oo argitu amma sooramaniiru daangoo qabatan waggaa tokkittii kana keessatti hundi isaanii sooramaniiru qaxxaamuranitti seenanii achirraa bu'uuni waa'ee ofiiti waa'ee ilmoo ofii waan nyaatan waan ittiin mana bitatan makiinaa ittiin deeman malee sabboonummaa Oromoo sanaa namni nan du'a jedhu mana jiraarra jiru bosonaa lolaa jirti ijoolleen sabboontu du'aa jirti reenfa gubaa jiru. So asin si deebi'a waa'ee waliigaluu qabuuf jettan kan. Look fakkeenyaaf ABO'n isin miseensa anillee miseensa miti. ABO'ni gaafa gadi bahee lolu yaannaa dubbatu kaayyoonsaa Facebook irra maali internet irra arginu maal jedha bilisummaa uummata Oromootiif dhaabbadhee jedha. Oromoo jedha laal. Oromoon kun carratti haa jiraatu walloo kirraayyaa haa jiraatu iddoo hundatti dhaqee yaada isaa sana uummata sanaa ibsee filamuu danda'utu irra jira. Arsiis, Baales, Iluu Abbaa Booraas waradaa qee hundatti dhaqee biiroo isaa banachuudhaan mirga qabaachuutu irra jira. Kanaaf Ambo dhaqee dorgomuudhaaf heeyyama mararaa fudhachuun irra jiraatu. Kana naa dhiisi
lakki ati ABO dhuftee Ambootti hin dorgomini jedhee Dr. Maranaan ABO dhoowwuu yookiin wanni jechuun irra hin jiraatu. Namni abbaa barbaadee waan inni dubbatu sanaan seenaa isaa darbeen waan inni hojjechaa tureen dafqasaa fi gootummaa isaa sanaan namni madaalee abbaa barbaadee haa filatu. Yoo Daawud filatan Mararaa yoo filachuu baatan namni keenya fudhachuu danda'utu irra jira. Garuu waan siin jechuu barbaadu maalinni gara qeefii gandaatti naannessanii kun kan kooti asittan dhalatte. Ani fatan Ambootti gallee Ambootti dhalannee namni biraa asitti hin dorgomu. Kamaal galchuu dhufee Ambootti hin dorgomu jechuun dogoggora. Ani wajji walii galtee Oromoodha bayya isaati magaalaa Amboo kan isaati. Ani immoo dhaqee magaala Gobbaatti yookiin immoo Kofaleetti dorgomuudhaaf Mararaanis haa ta'u Booranatti yookiin Gujiitti dorgomuudha. Namni Gujiitti dhalate immoo Qeellamitti dhaqee dorgomuudhaaf Oromoo hamma ta'etti waan Oromootiif amma dhaabbatetti of danda'ee dhaqee dorgomuu danda'utu irra jira. Ameerikaa kana keessatti as kana naadhiisii kana naadhiis waliin hin jedhan. Iddoo Dimokiraatik Paartiin dorgomutti Rippaabilikaan Paartiin dhaqee dorgoma. Uummatatu filata abbaa barbaade. Naagale meeqoo yaa gaaffii koo ibsan isinii godha. Anani jedhee amma Dr. Hundaasaan dhumarratti jette sirriidha. Garuu anani jechaa jiru abalu asitti hin dorgomin waliin jechuu miti. Anan jechaa jiru isaan amma sadan kophaa yoo dorgomanii against EPP'n tokko ta'ee dorgoma. Garuu amma for example Amboottaa fudhannu iddoo anis fudhanne. Achirratti amma Dr. Mararaa General Kamaaliif Jaal Daawud iddoo buufataniitiin EPP wajjin nama 4tu dorgomaa jechaadha. Achirratti hubamuu fida warri EPP warri OPDO akka moohan gochuu ni danda'u. Kanaafuu achi keessatti walii galtee yoo godhame malee walii galanii yoo hojjetan malee 4-5 ta'anii Oromooni Kamaal galchuu deeggaru jira Amboo keessa. ABO deeggaru jira. Professor Mararaa deeggaru jira. Amma kuma yoo jiraate kumni sun iddoo 4tti ramee jechaadha. Ani EPP moo deeggaru akka jirutti EPP moo deeggaraa jechaadha. Rakkoo fiduu danda'a. Tokko ta'anii dorgomuutu irra hin jiruuyidha ani gaaffii. Mee waa takkaan siimaa asirratti waa takkaan jaalaal. Amma kiliirii goote gaaffii kee. Laali. Inni dhugaadhaa. Ammas taanaan dhaaboota gartee 4 maqaa Oromoo haa qabaatan malee qolarraa baasime. Eenyutu dhugumatti gartee akkuma reefu Hundaasaan jee kanatti uummata Oromoodhaan ripirezentii godhee kaayyoo kanaasitti cichee jiraa kan jiru kanarratti uummanni Oromoo akka gaariitti beekanaaf fakkaata. Kun qolli irraa bahuu qaba. Fakkeenyaaf amma akkuma seenameen biyya seenameen gariin isaanii aangoo argatanii makiinaa fi qabeenyaa fi kanaan gartee manni kannamee fi tajaajilamaa warra jirudha. Warra amma akka gartee fakkeenyaaf reefu tuqee ture eenyu Haayiluu Gonfaan faan amma dheengadda gaafa adda bilisummaa Oromoodhaaf Finfinnee wanni itti Ambootti walgahii wanni godhu nama qabanii hiraarsaa turan keessaa tokko isa. Kanaaf gartee namni kun ammoo Oromoo bakka bu'aa yookaan immoo dhaabni kun Oromoo bakka bu'aa jee laaluun uummatarra jirta. Itiin kun manni Oromoodhaan ni beekanaaf fakkaata. Garuu konserniin keetis naaf gala. Fakkeenyaaf amma EPP'n yookaan PP'n tun bakka Amboo keessatti yoo nama tokko qabaattee dhaaboonni 3-4 tokkos gartee nama tokko qabaatanii nama tokko achi kannanii waliin godhani. Kuni humna Oromoodhaa gaxiqqeessuu hin danda'u kan jedhu kun konserniidha. Garuu kun akka hin taane reefuun tana dubbadheetiin ture. An uummanni Oromoodhaan ni beekanaaf fakkaata abbaan filatu. Garuu yoo gartee shakkiin akkasillee jiraate dhaaboonni kun walii galanii bakka akkanaa kanatti hayyeemee wanni akkanaatti jira assessmentii akkanaa kana gooneeti namni akkanaa irranii haa godhu jedhanii walii galanii waan kanarratti wanni hojjechuu ni danda'a. Maaliif akkuma reefu jeetti hundeen dubbiidhaa dhimma Oromoo fi Oromiyaa tarkaanfachiisuudha. Dhimma Oromoo fi Oromiyaa tarkaanfachiisuuf immoo waliigaltee barbaachisaa kan yaada tokko qaban waliigaluu kan dhibu natti fakkaatu. Yoo yaada tokko qabaachuu baatan san rakkoodha gartee warra amma akka OPDO'n faayinaansi gootee achi wanta takka godhaa jirtu amma aangootti kakkannitee wanni jechaa jirtu kana wajjin gartee I think hundeedhuma dhaabaatu gartee hundeedhuma kaayyootu kabajuudhaaf jara kanaa wajjin waliigaluu hin qabamuu hin jaan gama kiyyaan. Ibsa asirratti dhiifama naa godhe waan hin ta'u siin jedheefan sitti hima.
Akkuma beektu gaa seerri jara kanaa yookiin filmaan akkatti deemu seera isaanii heera isaanii yoo fudhattee ilaaltu namni mana amma akka sirna gadaatti balbalaan iyyuu kan Oromoon wal filee gara caffee qeetti caffee qeerraa caffee naannootti gara booda odaatti ol siqaa akkanatti iyyuu yaa'iin Booranaa salgan yaa'ii Oromiyaa dhaabbachaa kan ture. Amma garuu akkuma dimokiraasii warra Ameerikaa kanatti iyyuu yoo fudhatte House Representative warri jedhaman uummata haga tokko aanaa tokko jechaadha yookiin waradaa nama sadiitu bakkee bu'a caffee Oromiyaa keessa dhaquudhaaf. Nama sadii. Achuma immoo waraduma sana let's say amma gudaraa jennu gudar keessaa namni sadii caffee Oromiyaatiif filama. Namni tokko federaaliidhaaf filama. Afur jechaadha. Namni kan manni ka'ee filatu. Achi kan naqee filamu immoo Daawud miti yookiin Mararaa miti nama achi keewwate sana nama yaada represent godhu. Yaada sana calaqqisiisu yaada kaayyoo jaarmicha sanaa kan calaqqisu. Amma gaa dubbiin eessa jirti kaayyoo sanarra. Namni gudar Mararaan nama keenya asitti dhalatee nama qee keenyaatii filannee ol ergina jedhee nama Mararaa deeggaru yaada isaa sana deeggaru achi ergee yaanni dogoggoraani Mararaani bakkee keenya bu'aa jaarmaani maal isaanii kafaa'oo suni yaadni isaa bakkee keenya bu'a jedhee yoo uummanni ergee isaan dhaqanii federaalii keessa taa'anii lolli amma deemaa jiru Itoophiyaa keessatti gaafiin Oromoo gaafii dinagdeeti malee gaafii eenyummaa miti gaafii afaanii miti Oromoon ofiisaati poolisii yookiin immoo imaammata barumsaa imaammata afaanii imaammata lafaa baafachuu hin qabu jedhanii achi keessatti harka baasu taanaani Oromoo tokko balleessee jechaadha namootii yaada sana qaban filee ol erguu isaatiif. Akka immoo ABO'n jedhutti immoo Oromoon hireesaa murteeffachuu qaba kan jedhu sun Itoophiyaa wajjin hin jiraadha moo hin jiraadha. Imaammata barumsaa kan dinagdee kan maaloo dhatu baafatamoo hin baafatu kan jettu sanaaf deemna jedhee yaada ABO sanatu nuu ta'a jedhee gudar keessaa nama sadi yookiin nama lama iyyuu paarlaamaatti ergate nama tokko immoo federaalitti ergate sagalee sanatu dhufaa jecha. Amma gaa rakkoo kan ta'u EPP'n yoo ganzabaan nama biti. Yoo akka nama hidhaa jiran kanatti nama mataa qabuu fi nama sochoosuu qabu hidhani isuma wayyaaneen godhe sana godhan. Amma nani isin gaafadhuu fi ani isin deebisaa jettan wal argaa. No maaloo nan fixaa maaloo. Wanni isin jechaa jiru hundeen paarlaamaa keessatti garaagarummaa fidu abbaan feeyyuu haa filamuu jechuu kooti. Hamma yaanni isaanii dhaqee bakkee jeneraal Waaqoo guutuu bakkee kofolee irraa namni tokko yoo dhufe nama sadi immoo Mararaa bakkee bu'ee yoo dhufe paarlaamaa keessatti innaa harka baasan Oromoon imaammata ofiisaatii baafatu lakkiin baafatiin waan jedhu irratti adda ta'u malee filamanii dhufuu isaanii otoo hin ta'in maalitu filamee erge maaliif filamee erge yaada maaliif bakkaan ga'u filamee erge kan jedhu sanaadha kan wal gaafachuun nurra jiru. Naa galeko amma sannan si gaafachaa jiru naan deebifne anan jechaa jiru isaan miti yoo isaan filatamuu baatanidha isaan sadan keessaa tokko yoo filame homaa rakkoon fiduudhaan yaanni isaanii otoo amma addaan maaliif dhaabbattanii jettee dhaabbilee amma guddaa sadan kana yoo gaafatte kaayyoon isaanii isaan dhaabatan tokko vocabulariin wasaa wal jalaa geeddaranii tokko fuuldura tokko duuba godhu malee kaayyoon isaan qaban hundi isaanii tokko. Kan Dr. Mararaa maybe charter 39 sun ittiin amanu ta'a. Kanarraa kan hafe hundi isaanii wal fakkaata. Anani jechaa jiru isaan sadan keessa isaan hoggaa wal dorgoman walirratti wal dorgomanii isaan sadan amma Laamboo keessaayyuu qabalee 6 keessaa nam tokko duwwaadhaan filatamuu haa jedhamu. Teessoo tokko sun irratti duwwaa 6 hambuttaa fudhannu duwwaa 6 isaanis waan beeknu duwwaa 6 keessatti paarlaamaadhaaf nam tokkotu filamaa jennu. Nam tokko sun amma nama isaan sadan Kamaalan iddoo bu'u Profeesar Maranaan iddoo bu'u Daawud iddoo bu'u nam tokko nam sadi. An EPP iddoo bu'u immoo nam tokko. EPP'n kaayyoon isaanii tokko. Isaan sunis kaayyoon isaanii tokko hoggaa ta'u uummanni isaan arfanuu handeeggaru jira. Maajooriitii isaan sadan kaayyoo tokko too qabaatanii isaan sadan otoo hin filamiin duwwaa 6 sun keessaa namni EPP'n yoo dhuguma filamee achi dhaqee kaayyoon Oromoo kuni duubatti deebi'aan jiru.
maalidha kan jedhudha ani anan jechaa jiru argitee Waan gaarii fidde. yaa malee isaan keessaa nam tokko filame rakkoo fidaa miti rakkoo Odaatti aaneetanii ibsa kana. Meelaal waa tokko jira amma EPP keessaa haa kaafnu fakkeenyaaf amma yeroodhuma isaan deemanii gartee waan isaan barbaadan kanaa ibsanitti ummanni Oromoodhaa waan konviinsi isaan godhe filatan silaa fakkeenyaaf amma geographic federalist waan ta'eef maali federal multinational federation kan jiru kanaa fi geographic federation kan amma EPP ni humna jettee yaadaa jirtu kan amma assuming kan agartee ummanni filachuun isaa sirriidha. Kan barbaadan filachuu danda'an. Ilaan dogoggoruun isinirra jiru magaala keessa sabaaf sablammii Oromoo hin taane baay'eetu jira. Isaan gar tokko duwwaa filatu argitanii Oromoon iddoo sadiitti hirama. Kana isinii galaan jiru isin ammataa kee keessan jiru deebisaa jiru. Magaala Oromoo Amboorraa laaleen sittaaf sabaaf sablammiin magaala Amboo keessaa jiran haafii ta'u. Haafiin sun gar tokkotti hoggaa filatu haafiin hafummoo iddoo sadiitti hirame. Kanaafu warri PP moohuun carraa guddaa qabuun isiniin jedhan. Laal reefu siin je'eetiin jira. Bakka akkanaa kana qormaanni godhamee haalli akkanaa kun yoo kan uumamu taate dhaaboonni kun waliigaltee uumuu qabanii siin je'eetiin jira reefuun tan. Yoo yaadatte tanan dhageenye bira kuttee na fakkaata. Dhagaheera. Bakka akkanaa kanatti qormaanni godhamuu qaba maaltu deemaa jira asitti bakka akkanaa kanatti yaani qormaanni godhamee yoo gartee kan dhimma Oromoodhaa hin calaqqifne taate naannoo sanitti wanni riizaltiin argamu akka dhimma Oromoodhaa calaqqisu wayitti waliigaluu qabanii kan jedhuun qaban kana kanatti. Ibsa. Lakkoofsi namaa jiru let's say nama 5,000 jira jennu. 5,000 keessa namni 1,000 nama afaan Oromoo hin beekne yookiin immoo nama EPP barbaadudha. Maaliifin EPP'n Itoophiyaa calaqqisiisaa afaan Oromoo haa hafu jedhaa Oromummaa sanayyuu hin jaalatu jenne. Ammas taanaan kan jara sana filu otumatu dhaqxee walii galanii sadi ta'anii jaarman Oromoo tokko ta'ee sadi ta'uu dhiisee tokko ta'ee iyyuu dhufe kan isaan filu Oromtichuma malee warri silaa durumayyuu EPP filatu jarri sun hin filan Oromoo jecha. So kanammoo haala sana fuudhiitii Adaamaa geessi fakkeenyaaf. Biraanuu Naggaanfaa Finfinnee fi Adaamaa irratti dirree dhawaa irratti otoo dorgomanii mararaan mo'achuu danda'a iyyuu akkuma Qinincit kanaan duraati. Egaa achirratti amma reebbitii isaanii namarratti raawwatan humna amma argamaa jiru, horii argamaa jiru, ennaa ilaaltu you can predict gara fuulduraatti Oromoon magaalaa Adaamaa fi Finfinnee kana keessatti filamee bakkee meer iddoo amma taakkalaan taa'u sanayyuu fudhachuudhaaf rakkoo akka ta'e ni argita jecha. Haa ta'u garuu otoo filamanii iyyuu dhaqanii immoo raawundii isa dhumaarratti Oromoon maal godha? Naannoo sana kan jiru Oromoon maal godha? Haalli sun immoo jajjabee bosona jiru kana akkamitti qarqaarsa sana akkamitti qarqaara jennee ilaaluun nurra jira malee gurmuun Oromoo waliigalus waliigaluu baatus magaala wanni Amboo keessatti yookiin immoo Muggi iddoo amma wanni hin jirre diinni hin jirretti let's say Muggi is a good example. Magala Muggi lixa Oromiyaa keessatti otoo sadi ta'anii dorgomanii tokko Kamaal Galchuu jaarmaa Kamaal Galchuu bakkee bu'ee tokko Mararaa bakkee bu'ee tokko Obbo Daawud bakkee bu'ee yoo dhufan paarlaamaa keessa naagahan jarri sun sadan wanti isaan harka baasaniif. Rundasa, how you understand this? Akkuma anan jechaa jiruu fi anatti odeessitu completely addaani. Mathematics atuma fudhatte sun hin si gaafa. Ambo Mukiyaa jedhi 3,000 jira jedhi. Hoy 4,000 jira. Kuma arfan sun keessaa amma paartiin arfan sun dhaqanii dorgomu. Paartiin Kamaal Anaayim Abalu haa ta'u EPP'n hin dorgomu. EPP'n 1,000 argata. Isaan sun sadan immoo 1,000 argatanii hoy Oromoorraa argata ibsa. Oromoorraa argatu ila. Ani toon dorgomii xiqqoonan siin jedhu magaala keessa Amboo example dhaggeeffachaa jirtu ko ati anan siin jechuu afaan Oromoo wallaalle dhagahi kana dhagahi anan jechaa jiru dhagahi maybe dogoggoreen ta'a.
kuma shantu jira itti magaalaa Amboo. Kuma sun keessaa jennu namni filachuu danda'u kuma sadii haa ta'u. Okay? Uummanni kuma shan keessaa sun. Nam sadiyan filannootti gaafa dhaqee filachuu danda'u. Kumni lama sun kondiishinii adda addaan gaafa filannoo sun hin dhufan. Garuu achi magaalaa Amboo sun namni dhiyaatu paartii afurtu dhiyaatu. Akkuma ati jette suni kumni tokko nama warra EPP tokkummaa Itoophiyaa maalii barbaadudha. Akka jirutti isaan PP filatu jechaadha. Kumni lamaan hafan sun immoo iddoo sadiitti hiramuu jechaadha paartii Oromoo sadan suni. Adda caaluu haa argatu jedhe ABO'n maybe 900 argatu haa jennu. Kuma tokkoof 100 argate ABO'n haasa chance mooyee jechaadha carraa sun fudhata. Garuu argitee carraan dhufee amma qixxumatti otoo hiratanii maajoriitii arfan keessaa dhaabbileen Oromoo sun tokko yoo argachuu dadhabanii EPP maajoriitii fudhatee paarlaamaa seenaa. Sirriidha wanti namni liqetu jira sirriidha. Kanan siin jechaa jira. Kanaafuu rakkoon fiduu paarlaamaa bira toon gahinii jechuudha. Oiga nama sadeenyaa filan ani be maarkiitu jiran seene amma fakkeenyaaf maajoriitii namni argame filateetu argate filatee ni kan kufaa kan jedhu sana mataa hin qabanne ani. Maaliifin nama sadan sana keessaa let's say arfan sun keessa arfan keessaa EPP'n humna tokko irraa fudhatee jira. Garuu ani kan inni sammuutti yaadaa jiru Oromoon magaalaa sana keessa jiru 3,000 yoo ta'e jarri kun dhufanii yoo dorgoman EPP'n harka caalaa argatee hin filamu kan jedhuudhani mataa keessaa qaba. Maaliif Oromoo biratti hin filamu tokkoffaa wanni jaarmayaa harma muraa annolee fi harka muraa calanqoo leellisu tokko ati bira dhaabbattee jarri kun faashistii Minilik nutti dhaadheessaa kana barbaadu kana nutti deebisuuf jettee uummata kee amansiiftee dammaqsitee jara sanarraa deebisuun mirga keetii dimokiraasiidhas. Kanaaf horiidhaan bitameetu namni keenya gowwoomee just harkuma rukutee EPPdhaa godhataanaan wanta isaan deebisu hin jiraatu. Amala ana reefu tana si deebisee jira ibsa. I think you understood my question. Ati jette sirriidha garuu Rundaasaa irra deebinaani. Amma waan Rundaasaan jiru irratti waa tokkoon si dabala. Amma rakkoon birootu dhufaa jira. Amma fakkeenyaaf naannoo tokko tokkotti namoota ifiitii fi EPP'n kaardii filmaataa kannanii kaardiin filmaataa dhume faa jechuu jalqabanii jiran jechuudha. So they are giving the card to people that they want. Warra gartee nuuf vootii godhan jedhanii yaadan kanaaf kaardii kannaati yeroo uummanni kaan immoo dhufee kaardii gaafate kaardiin dhume jechuu jalqabanii jiran jechuudha gartee ammaa uuno. Shirri maallaqa gartee amma reefuun tana miliyoonaan gannaqamaa jiru kan Rundaasaan kaase kana dabalatee shirri ammallee hojjetamaa jira. Kun immoo Democratic electionii silaa hawwame sana akka fidaa hin jirre uummanni keenya beekee ammumarraa jalqabee dhiibbaa barbaachisu godhuu qabaa kan jedhuun qabaan gama kiyyaan filmaatumaa osoo hin seenin garuu filmaata waan ati kaardii hiruu sun ragaan qabnu jira. Ni jira nama dubbisee kaardiin dhumee jira jechaa jiru naannoo kanatti naan jaanii jira. Ragaatu. Sakandii tokkoon fudhadha saddaqiyaa tokko hundaafuu lawammaani kan na sodaachisu akkama odaantu kee waan lama tokko horiidhaa fi wanni amma saabotaajii amma inni tuttuqe kanaan kaardii nama ofiitti hiruun makiinaafas inni kennina mana isinii kennina akkas jechaa jiru naannoo magaala tokko tokkotti Ambootti. Sana sun garuu gara dhiiga wal jigsuutti akka deemuun ilaalan gara fuulduraatti. Maaliifin dimokiraasiidha jedhanii sobanii isaanii malaammaltummaadhaan aangoorra turu taanaan wayyaanee irraa addayyuu waan isaan taasisu hin qabu. Garuu nama keenya kan warra nu ilaalu kana kan inni kadhachuu barbaadu bu'aa mataa ofii dura bu'aa ummatichaa kaayyoo ummatichaa dursu eenyummaa ofii sana dursu nyaachaaf qoonqoo tokkitti sana gaaf tokko nyaatanii fincaanii dhuganii fincaanii sana bira darbuu danda'u. Kan biraa gandummaa fi naannoo qeedhaan wal qoodanii inaaffaadhaan walirratti tufuusan. Kan biraa nama arrabsuuf yookiin reebuudhaan yookiin ajjeesuudhaan tattaafachuudhaan biyya bulchuun akka hin danda'amne tokko tokkoo keenyarraa amalli sunii fi aadaan sun jijjiiramee ilmoo namaa hundumaaf walqixxummaadhaan yaaduu danda'u
Oromoo qofa ton ta'in jechaadha. Egaa warri magaala Oromoo keessa jiru hundi bu'aan ani qabu Amboo keessa taa'ee ani Amaaraa Finfilee Amaarri Amboo bulcha jedhee namni gowwaa ta'ee yaada taanaani boru waan itti dhufuyyuu nama hin tilmaamne jaa ta'eefi boruu innuu hin arga. Maaliifin namni isaan hin jiraachisu Biraanuus ta'u maal ta'u Finfinneetti yoo filan. Namni kanarratti dammaqee bu'aa uummata kootii eenyummaa koo isa lammiin keenya irratti dhumee fi harmirraa murame manni irratti gubate mana wajjin gubate sana yaaduu barbaachisa garaa ofii guuttachuu dura kanuman jedha. Yeah, garuu laal ibsa laal asirratti this is a very critical time. Shiroota hojjetamaa jiru kana ammarraa jalqabee uummanni Oromoodhaaf irraa eeguu qaba. Kaardiin dhumee fi maallaqni gadhiifamuudhaa fi namoota hidhuu, namoota ajjeesuu kun hundinuu one of the plan isaan qaban keessaa tokko gartee aangoo kanarra turuudhaaf. Maaliif amma haala amma jiru kuni ifaan ifatti eenyu akka gartee moohu ifaan ifatti garsiisa. Qabsoon bilisummaa Oromoo tuni yookaan immoo warri kaayyoo bilisummaa Oromoo the real democratic multinational federation barbaaduu fi kaayyoon isaan qaban kun akka moohu beekamaadha kun. So kanaafi shiroota irratti xaxamaa jiru kana beekanii uummanni Oromoodha ammaan tana gartee wanni jechuudha. Yoo kun ta'uu baate immoo democratic electioniin kun yoo ta'uu baate rakkoo guddaadhaatu fida dhufa jeetiin yaada gama kiyyaan. Kanumaan itti dabaluu barbaada. Galatooma daawwattoota keenya keessumaan koo irraa Dr. Hundaasaa Sheetee fi Obbo Odaa Sheetii kanatti aanseemee dhumarratti gaa Dr. Hundaasaa. Barri 2019 akka faranjiitti gaa har'a 29 guyyaa lama tafe yeroo baay'ee Dr. Qadiidaa Shoo irrattis ta'ee yeroo adda addaa isin lamaanuu dhiyaattanii yaada adda addaa prediiktii gochaa turtanii prediiktii isin gochaa turtan baay'eensaa dhugaadha akkatti ibsitantu addaanaa ta'u malee prediikshiniin keessan baay'eensaa amma ta'aa jira keessattuu qabsoo Oromoo fi naannoo Itoophiyaa sun irratti mee gabaabsiiti daqiiqaa 2-3 keessatti 2019 badaa kan ture waan gaariin immoo kan ture bara dhufu immoo maaltu ta'an jedhu sadan toopikii kana sadan daqiiqaa tokkoon. Galatoomi. Dursa dubbii bara 2019 keessa dhume kan bahu waan afur gurguddaa nu yaadachiisa. Egaa tokko wanni arfan kana keessaa Minilik eenyummaan Minilik sun akka waan guddaatti bara dhaadheffamee fi reenfa keessaa qotamee ol bahee sanammoo kan godhe eenyu caalahu Haile Sillaasee caala Mangistuu Hayilamaariyaam caalaa fi wanni hunda caalaa Mallasfaa caala kan eenyummaa Minilik anniversarii waggaa harma muraa fi harka muraa Oromoo wanni kan Minilik Oromoo mure kan dhaadhesse bara kana. Barri kun innaa hunda dhaadhessaa Minilikiin yaadatamaa jecha kan ittiin siidaan isaanii ijaaran. Egaa faaktarii arfan gurguddaa tokko isa. Kan biraa bara wanniin OPDO'n qaxxaamuraan aangootti cehee TPLF ari'atee aangootti cehee abbaa aangoo ta'ee abbaa nama hidhuu ta'ee ifa bahee nama hidhuu fi waan jallaa nama ammaatti hojjetame hundi harka isaanii irraa otoo xaragamiin otoo ittiin gaafatamiin itti darbanidha jecha kanaanis yaadannaa jecha kan biraa wanniin lafa gurguruun Oromoon biyya isaa irraa baqatee akka hiyyummaadhaan akka qubattuu wayitti bara jiraate bara kana keessa jecha barammoo ilmaan Oromoo naannoo Amaaraattii fi magaalawwan Oromoo keessatti qalamte bara kana sadaffaan. Arfaffaan immoo yoomiyyuu caala bara addi maal ishiin wabooni waraanni bilisummaa Oromoo jabaatee humna guddaa kana innaa hunda rukutee ofirraa dhoowwu karaa hundaatti dhufee ofirraa qolatee lafa bilisoome qabaatee jiraatee bara 2000 fi egaa gaafa inni jalqabee sin beeknaa garuu barana kan gara ol bahee mul'ate jechaadha. Inni babbadaan ani argu kun egaa waan ammallee nama duumessiisu gaafii Oromoo deebuu dadhabuu isaatii fi kana.
wanti gaariin baruma takkaa idda impaarettiin kun ijaaramte akka baranaatti namni akka barbaadetti dubbatee televiziiniin akka barbaadetti dubbatee nuti akka barbaadetti dubbannee gaazexaanis akka barbaadetti akka dubbatu kan godhame baruma kana keessa. Kanaaf gurmuun Abiyyii fi wanniinsaa sun dhugaa dubbachuudhaaf istiraatejii gaariidha. Egaa hanqina mataa isaatii hin qaba duratti kakaafnee dubbanne irraa. Gara fuulduraatti maaltu ta'a yoonaa jette xaxaa kanaan akka duratti kakaafne sobanis hatanis nama gowwoomsanis wannis immoo mataayaa kanas namatti kennanii aangoo irratti hafuudhaa tattaafachuun isaanii nageenya biyya hin fidu. Waboon hin jabaata, hin lolata, ijoollee baay'atachi makama. Kun immoo kan ta'uu danda'u maaliifi dinagdeen guddachaa hin jiru. Bishaan akka Haramaayaa akka goge immoo amma Shaallaan faas gogaa jiru. Biyyi suni karaa dinagdee, karaa dhabinsaa, karaa hiyyummaatti ijaa deemuuf. Yoo mirgi ilmoo namaa eegamuu baatee fi hojjaan argamuu baatee fi rakkoon dinagdee itti daddabalame lolli jajjabaateeti jarri kun dhiiga dibatanii aangoorraa akka Liibiyaa fi akka Sadaam Huseen ari'amu saree ta'anii du'u jedhetanii tilmaaman. Yeah, okay. Oboda. Yeah, ani 2018 kan akkaataan itti ilaalu 19 kan akkaataan itti ilaalu qabsoon Oromoodhaa qeerroo fi qarree dabalatee uummata Oromoodhaa sadarkaa tokkoon gaheeti jira jeetiin yaada. Even though hijacked illee haa ta'u malee sadarkaa tokkoon gahee jira. Kunis gartee wanni abdii tokko uummata Oromootiif horeeti jira jeetiin yaada. Haa ta'u malee kanneen ilmaan Oromoodhaa wayyaanee wajjin hiraarsaa turan ammas firii uummanni Oromoodhaa qabsoonaan argate kana boojihanii akka fedhanitti ilmaan Amaaraatiin of marsanii murtiilee silaa ilmaan Oromoodhaatiif malan sadarkaa ammatti jechuu kiyya malan reverse yeroo itti godhan arkaa jirra jechuudha. Fakkeenyaaf fudhannu. Fakkeenyi tokko fakkeenyaaf amma Gimboo 7 road map jettee nuutu kanneef jettee dhaadheessaa jirti. Road map san immoo Abiifaan tokkoon hojiirra oolchaa jiraachuu isaanii garraa kun tokko waan ammaan tan argaa jiru keessaa. Ilmaan Oromoodhaa mana hidhaa keessatti yakka tokko maletti Oromummaa qofaan yookaan adda bilisummaa Oromoo gargaartan jechuudhaan yeroo hidhamanii hiraarfaman argaa jirra. Kun lammaffaa jechuu ni dandeenya. Barattoonni Oromoodhaa yuunivarsiitiota Amaaraa keessatti yeroo gidilfaman, yeroo ajjeefaman argaa jirra. Qabsoo isaan hiriira yeroo bahanillee gartee bakka naannoo Adaamaa kana fa'aa keessatti gaanja wanniidhaan qoncoraadhaan yeroo mataan irraa muramu argaa jirra. Kun kana afuraffaa immoo warri gorstoota Abijaan Dr. Abiy jedhanii Abiy achi kaayyate warra akka Daani'el Kibrat kun immoo yeroo gartee biyyattii san keessa akka sabatiinsi guutumatti hin argamne godhaa hojjetan gargaarsa isaatiin ta'e gargaarsa isaatiin ta'uu baatellee agarraa kun waan adda birooti. Kan inni guddaan seenaan Oromoodhaa warra Oromoo ta'aniin OPDOdhaan dhoqqeen itti laaqamuu isaati. Warra akka Annoolee Calanqoo kunfaan gartee akka waan seenaa Oromoo hin tahinitti kan yeroo itti himame argaa jirraa jechuudha 2019 kana keessatti. Karaa birootiin immoo Amaarinis hedduu goobee jira barana nutti goobsamee jira. Akka fedhanitti bakka fedhanitti masaraa keessatti gartee Oromoo waloloodhaan arrabsu biyya isaanii keessatti wal fixuu bira dabree Oromoo saboota biroo fixuu akka barbaadan hojjechuutu mul'ata. Kunis waan 2019 kana keessatti agarreedha. Amma 2020 kanaaf immoo ankanii yaadu inni guddaan uummanni Oromoodhaa bakka amma jiru kana jabeeffatee filmaanni kun sirnaan gaggeeffame karaa dimokiraasii ta'een akkaataatti namni korojoon hin hatamne tokkotti eegumsa barbaachisu godhee shiroota hojjetan hunda saaxilee
irra aanuu danda'uu qabaa kan jedhuun qabaa tokko kanarratti hojjechuudha. Lammaffaa immoo dhaaboonni Oromoodhaa haala deemaa jiru naannoo adda addaatti assas godhanii assessmentii sanii waliigalteedhaan waan tokko tokko hojjechuu qaban kan jedhuun qabaa. Afuraffaa immoo kanneen gartee Oromoon tahin kanneen uummanni Oromoodhaa hanga ammaa argate kanaa reverse godhuu barbaadanii fi sirna dur uummata Oromoo irratti deebisuu barbaadan akka taateettu bakka taheettu akka filmaata biroo hin qabaanne tokkotti irra aanuu danda'uudhaaf ammaan tana jalqabanii irratti hojjechuu qaban kan jedhuun qabaa. 2020 kuni bara gartee uummanni Oromoodhaa dhugumatti tokkummaa isaa kana jabeeffatee waan hanga irraa ilmaan Oromoodhaa kumaatamaan lakkaawan lubbuutti dhabanii dhiigatti gadi naqan kana lafeetti caccabsan kana bakkaan gahatu akka ta'e irratti hojjechuu akka qabuttiin tilmaama jechuudha wanni godhuudhaaf. Tole, daawwattoota keenya egaa sagantaa keenya har'aa kana asirratti finnaa. Anis egaa akka Dr. Qadiidaa Showutti barri 2019 kun egaa hundi isaanii himaniiru. Ani irratti dabaluun jiru garuu anani jedhu anan gaafa bara 2020 dhufu kana bara 2020 dhufu kanarratti lafti Oromoo gurguramuun haa dhaabbatu jedheen gaafadha. Ijoolleen Oromoo mana hidhaa sababa adda bilisummaa Oromoon ta'ee kan dhaabbilee AFO'nis kan biraatiin kan hidhaman hundi hiikamuutu irra jira biyya suni nageenya fiduu barbaanne jedheen gaafadha. Paartiin warri hidhaman akka Yaazoo Kabbabaa fa'aa dabalatee warri kaan hundi hiikamuutu irra jira jennee gaafanna. Paartileen Oromoo immoo rakkoo isaan gidduu jiru xinnoolee yoo ta'e akkuma duratti Dr. Hundaasaan jedhetti ana kan jedhu hafee aangoo dhuunfaadhaan yaadamu hafee eenyuyyuu yoo bu'e uummata Oromoo yaada uummata Oromoo qabsoo uummata Oromoo rakkoo uummata Oromoo sun dura buusanii isa yaadanii isa yoo yaadani waan isaan irraa waliin galle hin jiru abdiin an qaba walii galu jedheen amana. Ji'a 2-3 dhufu kana keessatti hundi isaanii walii galanii akkuma duratti obbo Odaan jedhe iddoo rakkoo jiru iddoo ni mo'amna jedhanii yaadan keessatti walii galanii tokkummaadhaan hojjetu jedhee yaada. Walitti baqu jedhee yaadu ani yoo walitti baqan rakkoon fidu baay'ee gaariidha. Garuu yoo walitti baquu baatan miliyooniin 50 oli paartii 4-3 qabaachuun rakkoon qabu. Garuu istiraateejii akkamitti akka wajjin hojjetani waa'ee aangoo dhiisaniitiin uummata Oromoo kamtu fayyada jedhanii isarratti walii galuu jedhee yaada. Ani abdii guddaan qaba. Dr. Abiyyis immoo security information isaa chaanalii tokko duwwaa amanuu irra hin jiru. Chaanalii 2 qabaachuutu irra jira. Nu chaanalii ni beeka waa'ee security. Inni security irratti security huuma. CIA irratti kan biraa huuma. Mossadis akkasumatti hojjetu. Warra isaaf informationii kennan sun immoo karaa biraa immoo dhugaa kennaa jiru kan jedhu nama view adda addaa qabu godhateetiin iddoo 2-3 yaaduma tokko irratti yoo isaa dhufe gaariidha. Amma Koloneel Gammachuun an jechaa jiru suni baay'ee nama sodaachisaa. Oromoo irratti rakkoo guddaatu dhufa jedhee yaada. Kanarratti immoo ani tilmaamu Dr. Abiyyi dhuma irratti gara filannoo waggaa ga'u dhaabbilee Oromoo kana hunda wajjin walii gala. Lammaas dabalatee Jawaaris dabalatee walii galaniitiin gara tokkummaa irratti dhuguma qabsoo Oromoo tokkummaatti fidu jedhee yaada. Maaliif akkas yoo godhe malee Dr. Abiyyi aangoo irra turuu hin danda'u. Akkuma jiru kanatti sabaaf sablammiin hundi warri ilaale amma waa'ee karaa kibbaa jiran karaa Agawoon jiru Qimaanti jiru Shinaashaan jiru hundi itti dabalamee dhaabbilee Oromoo wajjin yoo dhaabbatanii afaan Amaariffaan dubbatan duwwaadhaaf Abiyyi iddoo barbaade geessisu jechaan hin danda'amu. Kanaafuu rakkootu dhufaan jedha. Kanuma jedheeni barri dhufu kuni bara nagaa bara hundi irratti nagaadhaan biyya sun keessa jiraatu hundi walii galee amantii fi naannoodhaan otoo waliin qoodiin nagaadhaan jiraatee dimokiraasiin uumamee nagaan jiraannu ta'a jedhee yaada. Hundi hawwii kootisii kanaafuu nagaan ta'a. Yeroo gaarii barri kun bara gaarii bara nagaa isiniif haa ta'uun jedha daawwattoota keenya hundaa fi isin lamaaniifis. Yaa qabsoon itti fufa jennaa. Bara haaraa isinii hawwina nuti isin hundinuu ati Hundaasaanis akkasuma garuu qabsoon itti fufuu qabdi. Uummanni Oromoodhaa hanga mirga ifii gonfatutti wanni dhaabu kan jiraatu natti hin fakkaatu. Kanaaf gartee Abiyyis akkuma ati jette kana dhaamsa dhaamtee fi jirtaan tananiin irraanfadhee barreeffadheetiin ture. So inninis gartee qabsoo Oromoo tanarratti gartee
hanga barbaachisaa ta'e gartee akka biyya bulchuu sanitti gartee nama saba hundaa niin gammachisa jedhee yaadullee dhaabota Oromootu wajjin yoo hojjete malee bakka barbaadu san akka hin geenye akka beekuudha. Tokko kana lammaffaa immoo haala ammaan tana warri inni ifi marsee kanaan deemuu fi izemaa fi maarreen kun deemaniin kanaan biyyattiin sun immoo akka barbaadamte osoo hin ta'in biyyattiin tun ni diigamte kan jiru kana mataa keessa qabadhuun jechuu ni barbaada. Tole galatoomaa yeroo gaarii isiniif